Man kaana aduwwan lillaahi, namni xilaata aduwwii ta'e, xilaata ta'e Rabbiif, wa malaa'ikatihi, malaa'ikaa isaatiis ka xilaata ta'e, wa rusulihi, ergoolee isaatiis xilaata ka ta'e, wa Jibriila, Jibriiliifis xilaata ka ta'e, wa Miikaala, Miikaa'iliifis xilaata ka ta'e, suni xilaata Rabbiitii. Wanni kana jennuun maali? فإن الله haqaan gabbaramaan عدو للكافرين, kaafira cufaaf xilaataa, xilaataa. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات، يا محمد سر بوفني بنت آيات قرآن تإفتو تات تماما قم تشكين قم waan itti yaamtu keeysatti, waan irraa dhorgutu keeysatti, waan kajeelchiftu keeysatti, waan sodaachiftu keeysatti tamamaa takka hin qabne. Egaa sanumaan wajjiin itti kafaran jechu Qur'aan kanatti Qureeshin. Wamaa yakfur bihaa, aayata kanatti waan kafaru, illa alfaasiquuna, warra karaa irraa bahe malee, warra shari'a irraa bahe malee, warra karaa Islaamaa dhiise malee nam tokkolleenu ittiin kafaruu. Awa kullamaa ahadu ahadan, saboo taruma gartee xilaa ahdii godhama cufaahu, nabadahu, saboonuma darba, fariiqun minhum, jam'aanni tuutii isaanirraa hangi tokko numa darbani. Akkamitti wanni akkasii ta'uu dandeessi? Waan silaa baay'ilama godhamne bakkaan ga'uudhaatu, baay'ilama san guutuudhaatu fakkaatama. Akkamitti diigan? Nabadahu, ahdii san ni diiga, fariiqun minhum, jam'aanni hangi tokko, murni hangi tokko ni diiga. Bal aktaruhum, lakkii kasillee irra hedduun isaanii numa diigan ahdii san. Bal aktaruhum, irra hedduun isaanii, laa yu'minuuna, hin amanan. Qur'aanatti isin amananii, nabiyyootatti isin amananii, ergooletti isin amananii. Waan takkaan kareefu san, man kaana aduwwan lillaahi wa malaa'ikatihi wa rusulii jedhe, malaa'ikaa dubbatee, eegasii Jibriila fi Mikaa'el kophaa dubbate. Eega reefuu kaan keessa seenanii dubbate. Maaliif dubbate? Jibriilii fi Mikaa'el kan hojii isaanii gartee waan jajjaboo ta'an itti yaadu irraa jechuudha. Awa kullamaa caahaduu ahadan, saboo taruma baay'ilama godhan cufaa'u, nabadahu, ahdii san ni diiga, fariiqun minhum, jam'aanni isaanii hangi tokko. Bal aksaruhum, lakkii kasiimi dubbiin irra hedduun isaanii, laa yu'minuuna, hin dhugoomsanii baay'ilama kana. Walammaa jaa'ahum, yogguma isaanitti dhufte, rasuulun min indillaahi, ergaan Rabbi biraa taate yogguma isaanitti dhufte, musaddiqun, ergaan sun ka dhugu oomsu, limaa ma'ahum, kitaaba isaanii wajji jiru san, Tawraat san ka dhugu oomsu, Injiil san ka dhugu oomsu. Nabada, ni darbe, fariiqun min alladhiina uutul kitaab, murni tokko warra kitaaba Rabbiin isaanii kennirraa ni darbanii, kitaaba Allah, kitaaba Rabbii ni darban, waraa'a zuhuurihim, duyda isaanii, duydoolee isaanii duuba darban, ni dhiisan jechu. Ka'annahum laa ya'lamuuna, akkuma waa takkallee hin beeynetti kitaaba kana darbanii. Kitaaba silaa waanni gaariin namni hoggaa dalagetti milkaa'u ka keessa jiru. Wanni hamtuun namni hoggaa dalage itti hoonga'u ka keessa jiru. Kitaaba karaa Rabbii namaa ibsu. Kitaaba warra karaa jannataa namaa ibsu. San dhiisanii Tawraat isaanii dhiisan jechuudha. Injiil isaanii dhiisan jechuudha. Jarri kun hundinuu. Wanni isaanirraa eegu kitaabni sun yoo gaartee waan isaan bira jiru saniin yoo wal qunnamu taate, yoo tokko taate, wanni irraa barbaadamu, isaanirraa barbaadamu, kitaaba kana dhugoomsu irraa barbaadama. Ammoo faallaa kitaaba isaanii san deemanii isaan. Wattabacuu, ni deeman, maa tatlu shayaaxiin, waa shayxaanni qaraatu san jala deeman, kitaaba Rabbii dhiisanii. Yahudan kitaaba Rabbii duyda isaanii duubatti darbanii. Shari'aa isaanii dhiisaniiti waan shayxaanni jettu san jala deeman. Calaa mulki Suleymaan, mootummaa Suleymaan keessatti. Calaa maanaa fi godhi. Calaa mulki Suleymaan, mootummaa Suleymaan keessatti. Maal je'an? Suleymaan wanni mootummaa tanatti hin gahe, wanni jinnii fi insiin isaaf laafteef, wanni qilleensaa fi kun hundi isaa laafteef, inni kun fala qaba, fala beekaa, fala saniini laffifatee fala san itti qara'ee jedhanii fala godhee jedhan. Wattabacuu ni deeman maa tatlu shayaaxiin, waan shayxaan jettu, kijiba waan isin qaqqaraatu. Calaa mulki Suleymaan, mootummaa Suleymaan keessatti. Suleymaaniitu fala godhee, fala kanaani, sihirii tanaani akkasitti jinnii fi insii akka isa tajaajilan godhe. Qilleensa fi waan adda addaa mootummaa fala kanaan itti gayyan. Wamaa kafara Suleymaan, sanii Rabbiin irratti deebise. Suleymaan waan kafar fala dalaguudhaan, fala dalaguun nama kafarsiifti. Gaarii waan hamtu. Walaakinna shayaaxiina kafaru. Suleymaan hin kafarre, shayxaanaa kafare. Yucallimuuna annaasa sihr, nama barsiisan fala. Fala nama barsiisan. Fala baratuun hin jiru. Falli gaarii miti. Wamaa unzila ala almalakayn, waan ammaas malaayikaa lamaan irratti Rabbi buuse nama barsiisan. Biyya Baabil jedhamtu keessatti, Ciraaq. Malaayikaan lamaan sun eenyu? Haaruutii fi Maaruut ka jedhanii malaayikaan lamaan sun. Duuba malaayikaan hamtuu ni dalaydi. Lakki, malaayikaan hamtuu hin dalaydu. Amrii Rabbii gooti. Rabbii irra buusee godhaa dalagaa jeen. Fitina imtixaanaaf. Wamaa yucallimaani, waan barsiisan. Min ahadin, nam tokkollee falan barsiisan. Hattaa yaquulaa, hanga je'anitti isaan lamaan nasiihaa qaddamanii dabarsaniif. Aboo, wanni kun gaarii miti, hin baratinaa jaran. Hattaa yaquula innamaa nahnu fitnatu. Nuti bar Rabbii wanni nu ergeef fitnaa banii aadamii fi cinqiidhaaf, ka qaceeluu fi kan qaceelle laaluuf, ka fala kana baratuu fi kan baran ilaaluuf, falli waan hamtuun baratinaa jedhan. Falaa takfur, hin kafarin, fala baratuudhaan hin kafarin. Akkana jedhanii dura isaan nasihaa namaa dabarsan, khayrii namaa dabarsan jechuudha. Waan qulqullii namaa dabarsan malaayikaan. Fayata'allamuu, ni baratan, minhumaa, isaan lamaanirraa ni baratan, eega isaan itti himan booda. Maal jedhaniin? Aboo, nuti fitnaadha, Rabbiin fitnaaf nu buuse. Wanni nuti nama barsiifnu kunis waan gaarii miti, fitnaafi cinqiidhaafi, nama dhugaatii fi kan dhugaan tahin, nama waan kana godhuu fi kan goone ilaaluudhaaf Rabbiin gartee nu godhe, hin baratin, wanni kun gaarii miti jedhan. Yoggaa abbaan dide achi boodaani barsiisan jechuu isaan. Fayata'allamuuna minhumaa, isaan lamaan irraa ni baratan. Waa hedduu irraa baratan. Waan gaariin hin tahin irraa baratan. Maa yufarriquuna bihi, waan gargar baasan. Bayna almar'i wa zawjihi, namtichaa fi jaartii isaa waan gargar baasaniin. Waan hamtu gaafalle. Jaarsaa fi jaartii wal jibbisiisan. Jaartii jaarsa jibba. Jaarsaa jaartii jibba. Jibbansa fidan. Akkuma mahabbaa jedhanii, baaba mahabbaa jedhanii godhan takkatti waan wal jibbisiisu ni godhan jechuu, waan hamtuu. Gargar baasa. Wamaa hum bidaarriina bihi min ahadin. Isaan kun waan taane ka dararan, ka cinqan nam tokkollee, illaa bi'idhnillaahi, amrii Rabbiitiin maletti. Fallummaan kun hin qabatu. Yoo Rabbiin namatti qabate malee, qabachiise malee hin qabatu. Ka nama dararuu hin danda'an. Amrii Rabbiitiin maletti. Rabbiitu hayyama godheef, idnii godheef. Idniin qadarii. Oduman jaalatini haaya Rabbiin akka gartee falli kun tahu godha. Jaalateetii miti immoo. Oduma jibbuutii, oduma isaan tahiniitu, isaan tahini godha Rabbiin. Yoggaa Rabbiin ammoo gaanii falli kun ni taha jee, falli ni argama jechuu. Oduma hin jaalan. Yoo Rabbiin waan hin jaalannee tana akkamitti kaafirummaan jaalatu Rabbiin. Tokko kaafira godha, tokko mu'mina godha. Tokko gaarii godha, tokko hamaa godha. Hamtuus Rabbiin hin jaalatu. Kanuma hin jaalanne qadara. Qadara, wanni qadara hafuu hin qabdu jechuudha. Silaa Rabbiin waa hundaa gaarii ta'u fedha. Wanni cufti gaarii ta'uu dhaban fedhu. Ka gaariin ta'inis garbiin ni jaalata. Jaalala isii san jaalatee gaarii jechuu oduun tahin ta qadaraati. Ka ammoo irraa gaafatuu taa'u. Akkuma kufriiti. Kufriin jaalatu. Kanuma wadarraa gaafatuu taa'u kaafira godha kaanis. Kunis kanuma fala kanan jaalanne hoggaa namtichi godhe qadara rabbiitiin idnii rabbiitiin ni hidhamti. Siiriin tun ni jirti jechuudha. Haqiiqaa qabdi. Akka mu'tazilaan jirtuu miti. Sihiriin hin jirtuu ka jettu. Sihiriin ni jirti. Gaariin ta'in malee ni jirti. Idnii rabbiitiin jechuudha. Qadarii idnii qadariiti. Ta sharciitii miti. Qadaraa fi sharciin adda. Shari'aa waan jedhan rabbiin ni jaalata. Qadara ta jaalatu taatan jaalanni taa ni taati. Wanni qadaraa hin hanqattuu jedhan. Ta shari'aa ni haftii jedhan. Fakkeenyaaf amma cufa rabbiin mu'mina ta'uudha fedha. Nama cufa rabbiin mu'mina ta'uu fedha. Kaafira ta'uu hin fedhu. Hangi tokko mu'mina ta'eetuma kun kaafira ta'a. Kaafira san rabbiin ni jaalata hin jaalanne qadara. Qadara kanuma irraa ganaa gaafatu taa'u murteessa jechuudha kan inni kaafira ta'u. Qadaraa fi iraadaan lama iraadaa qadariyyaa fi iraadaa shar'iyyaa jedha. Fedhiin lama fedhiin shari'aadhaa tahuu rabbiin ni fedhaa isiin sunis ni taati hoggaa rabbiin fedhe yookaan hin taatu. Ta qadaraa immoo rabbiin ni fedha tahuu siidhaa hin hanqattu jedhan. Ta qadaraa hin hanqattu ta shari'aa ni hanqatti. Nama kana rabbiin cufa mu'mina ta'uu fedha. Mu'mina deebi'ee teeti hanga muslimaa kana muslima godha. Kana shari'aa fi qadara walitti qabamtii jedhan. Kaafira immoo kanuma hin jaalanne kaafira ta'utti fedhe. Jallaa ta'utti fedhe. Hang hang naftu jedhan ta qadaraa tun ta shari'aa ni haftiisi. Ni taatiis ni haftiis jedhan. Isaan wamaa hum bidaarriina isaan kun kan nama dararan waan taane warri fala dalagu kun. Min ahadin nam tokkollee illaa biidnihi amrii rabbiitiin malee. Illaa biidnillaahi amrii rabbiitiin maletti. Iraadaa rabbiitiin maletti. Wata'allamuuna ni baratan min maa yadurruhum waan isaan rakkisu baatan jechuudha. Sihrii godhuun hamtu nama san ni dararti. Abbuma godhu kanaa irraa gaafatamuu ta'an ni dararti. Walaa yanfa'uhum isaanis hin fayyadu. Yaroo saniif ni fayyada gaa maaliif itti waa fudhata ammoo irraa gaafatamuu ta'a akkami sihrii goote jee irraa gaafatamuu ta'a. Hukmiin islaamaa nama fala godhu keessatti ajjeesu ni ajjeesan. Sahaabaan zamana sahaabaa keessatti nam sadii moo kan ajjeesan warra falaan beekan fala dalagu. Hukmiin shari'aa kan islaamaa nama fala dalagu isa ajjeesu rakkoo isaa guddoodha. Walaqad alimuu beekan laman ishtaraahu namni fala kana maraxate fala kana godhu ka dalagu ka hojiinsaa fala godhu sihrii namatti hidhu laman ishtaraahu ka isa kana maraxate ka isa kana bitate fala kana maa lahu isaaf hin jiruu fil aakhirati aakhiraa keessatti min khala qooda tokkollee rabbi biraa qooda jaalatamaa tokko Namni kun gaarii dalage jedhanii ka silaa galata irra galfat hin qabu jechuu kasaara. Wala bi'sa waa fokkatee maa sharaw bihi anfusahum wanni lubbuu isaanii isaan itti gurguran sun waa fokkatee jechuudha. Maali gurguran gaariitti gurguran sirii gurguran sirii dalagutti gurguran waan xiqqoo fudhatan tana gurguran tun waan dhumaati. Maa sharaw bihi anfusahum wanni lubbuu isaanii isaan itti gurguran. Law kaanu ya'lamuuna odoo beekanii mufokkina siidhaa waan fokkattu jechuudha. Waan fokkattu odoo beekanii. Walaw annahum aamanuu odoo isaan dhugaan rabbitti amanan. Waan irraa eegamu cufaa'uu isaan rabbitti amanan. Wattaqow haqaan gabbaramaa sodaatanii. Lamasuubatun galata takkittii min indillaahi rabbi biraa taateetu gaarii takkittii rabbi biraa taateetu maal ta'a khayrun caala isaaniif law kaanuu ya'lamuuna odoo beekanii. Kanaafuu hin dagamin namni fala godhu. Khasaaraa irra dhuftuu guddoo khasaaraa dhuftuu guddoo irra dhuftuu miti khasaaraa dhuftuutu guddoo hongoo dhuftuutu guddoo rabbiin irraa gaafata. Ammas falli kuni waan badduu takka. Booda deebi'eetuma abbuma san balleessa jedhan namni fala godhuu inqalaba sihru ala saahir jechuu jira. Sihriin odoo deemtuu odoo kana godhuu kana godhuu kana godhuu booda isatti deebiti jedhan. Isuma sihrii godhu fala godhu kana deebiti. Tanaafuu eeggatuudhaan barbaachisa. Fala firra eeguun barbaachisa. Dawaa galgalaa ganama godhatuun barbaachisa. Aayatul Kursiyyi ganamu haa qaraanu. Suuraa Ikhlaas qul huwallah 3 haa qaraanu ganama. Suuraa Mu'awwadatayni qul a'uudhu birabbil falaq fi rabbin naasi 3 3 ganama haa qaraanu. Galgala 3 3 haa qaraanu. Aayatul Kursiyyi wajji Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum takka. Suuraa amma jenne kana qul huwallah fi qul a'uudhu birabbil falaq fi rabbin naasi 3 3 haa qaraanu. Ganama galgalaas hoggaa qaraan hin hidhamtu nama sun qara'etti. Xaaharallee kan qabne isaa qara'u. Hin dhorgu, wirdiidha jeeti, zikrii jee qara'a. Gizee dhalaan nama xaahara hin qabne isaa qaraatu. Ni barbaachisa. Sihriin nama kana qara'utti hin hidhamtu. Ni hiikamtii yoo heddummeessanii isa kana qara'an. Ayatul Kursiyyii heddummeessite. Suuratul Ikhlaasii fi Mu'awwazatayni yoo qaraate ni hiikamti ta duraan jirtuhu. Ija namaatii fi jinnii fi budaa waan jedhan tanaafis sihriifis dawaadha hangi kun. Walabisa waa fokkatee maa sharuu bihi anfusahum, wanni lubbuu isaanii wanni isaan gurguran sun, lubbuu isaanii itti gurguran sun, law kaanuu ya'lamuun, odoo beekan. Walaw annahum aamanuu, odoo dhugaan amananii, iimaana dallaa namaa ta'u, ka gaachana namaa ta'u, ka hamturraa nama dhoorgu, ka qalbii namaa ibsu. Laa walaw annahum aamanuu wattaqaw, haqaan gabbaramaa sodaatanii, dilii sodaatanii, dallansuu rabbii sodaatanii, lamasuubatun, galata takkitti, min cindillaahi, rabbi biraa taateetu, khayrun, caala isaaniif duniyaa fi akhiratti, law kaanuu ya'lamuun, odoo beekanii. Amma asittis ayata takka takkarraa rabbi nu dhorgu akkam jee? Ayata takka, jechoota takkaatu ma'anaa lama qaban. Nu biratti ma'anaan sii gaarii, ma'anaa gaarii kana maleedha, ma'anaa hamtuu qaba. Nuti immoo ma'anaan nu bira gaarii sun taganaa dhufte sunan. Yaa ayyuha alladhiina amanu, yaa warra rabbitti amantan, laa taquulu hin jina raa'ina, raa'ina hin jina, nu eega, nu tiisa, nu quba qabaadha, dogoggora irraa nu eega jechu ma'anaan siidha. Afaan Arabitti akkasi. Haaya, afaan ammoo faranjitti ma'anaa biraa qabdi, ma'anaa fokkattuudha qabdi. Jechuma kana taateeti ma'anaa faallaa gaarii hin ta'inii qabdi. Amma raa'inaa jechuun nu quba qabaadhaa, nu laalaa, ijaan nu quba qabaadhaa, waan dalagnu xiqqoo fi guddoos, waan nuti dubbannus nu dhageeffadhaa, yoo gaarii hin ta'in irraa nu dhoorgaa jechuudha isiin keessatti afaan Arabitti hoggaa deebifne. Ammoo afaan Yahudaa biratti waan fokkattuudha jedha. Faallaa tanaati. Xiqqoo ma'anaa gowwaa, nama fokkataa, nama gaarii hin ta'in, dhama'a jechu ma'anaan siidha. Jecha kana Yahudaan rasuulaan jetti. Yoggaa san keessatti immoo arrabatti niyatti isiin. Tanaafi rabbiin jecha kana hin ji'inaa, tabiraa bakka san ta dhaabbattu ja'a. Saamisoon. Waquulu unzurnaa. Nu laali, wasma'uu, dhagaya, waan nuti isin hin jennu nu dhaggeeffadha, nu ijaanis nu laala, gurraanis nu dhaggeeffadha, akkana ja'a. Wasma walilkaafiriina cadaabun aliim, kaafira cadaaba laalissaa jira, adaaba hamaati isaanii jira. Maal godhan? Adaba asitti jecha ma'anaa lama qabu, ma'anaa gaarii fi hamaa ka qabu tokko dalisiisuun hin barbaadamu, ma'anaa gaarii san ka qabu san dalisiifna malee. Amma raa'inaan jennu, waan durnaa jenne, nu laala, nu laala, ija waan nuti jennus yoo dogoggora taates irra nu deebisa, gurraanis nu dhaggeeffadhaa, yoo gartee gaariin ta'iniis irra nu deebisa jechuu. Bakka raa'inaa jettan kana ja'a Yahudaadhaatu arrabatti niyatee, afaan arabaa ni beekan, dhugaan beekan, araba irraa beekan. Maal, araba keessa guddatan. Guddinni isaanii araba Awsii fi Khazraj keessatti, Banu Qaynuqaa gosa jedhamtu tana keessa guddatan. Akkuma arabaatti haasan, afaan arabaa qaceeluma beekan. Xiqqoo guddaa waan arabni beeku ni beekan, wajji jiraatan, qubsifni isaanii Madiina. Raa'inaan ji'inaa maal jaare? Undurnaa ja'a. Waquulu undurnaa, nu laala. Wasma'uu, nu dhagaa. Akkana ja'a malee raa'inaan ji'inaa. Jechi adabni jecha ma'anaa gaarii qabuu fi ka ma'anaa hamaa qabu tokko wal bira qabneeti, ka ma'anaa hamaa qabu hin jennu. Ka ma'anaa gaarii qabu qofa jenne jechuudha. Walkaafiriina cadaabun aliim. Amma asitti bifa haala kaafirri qabu. Yahuudaan qabdu, mushrikni Arabaatis waaqeyfataanis waan isaan qaban, jibbansa Islaamaa qaban, jibbansa nama Muslimaatii qaban kana asitti aayanni tun addeessiti. Maa yawaddu alladiina kafaru, ummanni kaafiraa waan gaabu, min ahli kitaabi, Yahuuda fi Nasaararra, walal mushrikiina, warra waaqeyfataan Arabaatis hin gaabban, hin fedhan, an yunazzala alaykum, isinirra bu'uu, min khayrin, gaariin tokko, waxyiin tokko, min rabbikum, rabbii keessanirraa isinif bu'uu, waxyiin, qur'aanni, hadiisni gaariin isinif bu'uu hin fedhanii. Haasidummaa fi beeki gaa wanni kana jibbaniif, akkamitti Muhammad nu keessa nabiyyii tahee rasuula tahee jedhan. Isaan maal fedhan sila? Yahuudaan wanni feetu nabiyyiin oduma Israa'il irraa, bani Israa'il irraa taatee fedhan. Arabniinis ni haasidan. Eenyurraa ta'e? Banii Haashimiyyi irraa nabiyyiin kun argame. Akka gartee Abu Jahl fa, Amr ibn Hishaam ka jedhanii, al-Makhzuumii, gosti isaa Makhzuumii ka taate. Qureeshumaa beekadhu, ammoo ibiddi isaanii wal dhaba. Arabni kun dalagaa adda hirate. Waan harama kanaa adda hirate. Warra adda addaa waan adda addaa eegan. Tokko bishaan zamzamaan nama obaasan. Tokko rakkataadha rakkoorraa furan. Cinqamaadha cinqii isaanii furan. Kaan nama miidhame miidhaarraa dhorgan. Kaan warra harama kana eegu. Hojii addaa hiratanii akkasi jiraatan. Kana duuba Abu Jahal faan warri isaanii kuni eegaa nabiyyiin qabu. Waan durattii hojii addaan qabna. Saniin nun caallee jee Banii Haashim kun, warri Banii Haashim kun nun caallee jee. Jaynummaa qabanii jaynoota ni qabna jee. Arjummaadha qabanii arjummaa ni qabna jee. Nutis ni qabnaa jee. Nama namaan deemuu qabanii nutillee nama namaan deemuu qabna jee. Hayyoota qabanii hayyoota ni qabnaa jee. Kanaa waliin caallee jee. Hayi. Har'a hoggaa nabiyyiin isaan keessaa ta'e, rasuulli isaan keessaa ta'e, nuti hin qabnu, nuti akkamaa taanu. Gaafa san nu caalanii miti. Aboo hin amannu itti isa kanatti. Wanni nu baasa diduma je'een haasidummaa, akkamit dhabnee, ibiddi kiyya akkamin nabiyyii dhabee rasuulli dhabe je'eet haasete. Yahudaan ammoo akkamitti nurraa ta'uu dhabaa, bani Israa'el irraa dura ambiyoonni ta'anii nabiyyoonni ta'anii akkam nurraa hin ta'ini jettee haasatti. Arabninis akkamitti keenya hin ta'in, ibidda keenya hin ta'in, maa bani Haashim irraa ta'ee jedhan, akkasitti haasadan. Kanaafuu hin fedhan, maa yawaddu alladhiina kafaruu min ahli kitaab an yunazzala alaykum, isinirra bu'u, min khayrin, gaa nabii, waxyiin, qur'aanni, ergaan si rabbii keessanirra. Wallaahu yakhtassu birahmatii, rabbii rahmata isaatiin ni qopheesse. Man yashaa'u, nama fedhu isaa qopheesse. Hin hassadiina, araba haa ta'u, ajama haa ta'u. Yahudaa haa ta'u, Yahudaa ta'u haa dhabu. Banii Haashim haa ta'u, Banii Makhzuum haa ta'u, rabbiitu fila malee fedhinnaan namaa hin murteessitu nabiyyi. Waxyii ergaan nama dhufuun fedhinnaan namaa hin murteessitu. Haasidummaan bakka hin qabdu asitti. Wanni isaan hin feeneef maali? Maal haasidummaa? Akkami keenya hin tahinii? Akkami banii Israa'il irraa hin tahinii? Akkami banii Makhzuum fa'irraa tahuu dhabaa? Ja'aniiti haasidan, itti amanuu didan. Wallaahu yakhtassu birahmatii, rabbiin nabiyyummaa isaatiin rahmata isaatiin ni qopheessa, man yashaa'u, nama fedhu. Wallaahu dhul fadlil cadiim, rabbiin saahiba tolina guddaati, nabiyyummaan tun tolina guddaadha. Isumaatu tolina kana abbaa fedhuuf abbaa kennuuf isaa beekaa. Warra kanaa dur hayyoota jechuun hin deemtu. Warra kanaa dur jaba jechuun hin deemtu. Rabbiin jabeenya isaa, mootummaa isaati isumaa qaba, isumaat abbaa kennuuf beekaa, saahiba tolina guddaatii. Tolina guddaa kan akkasitti banii Haashim keessaa nabiyyii baasee isinirra bu'uu, qur'aanni, nabiyyiin isin keessaa ergamuu hin jaalatanii. Warri kitaabaa Yahuda fi Nasaaraan hin jaalattu. Mushrikni Arabaatis, waaqeffataan Arabaatis hin jaalattu. Akkami keenya hin ta'in jedhanii, ammoo rabbiitu bakka ergu, bakka fedhu kaaya jechuudha. Wallaahu yaqtasu, rabbiin ni qopheesse. Birahmatihi, rahmata isaatiin, hamma nabiyyummaan kun rahmata. Iimaanni kun rahmata. Na Rabbiin nama keessaa erguun rahmata. Isumaa qobxiisa malee erga kana hiru Rabbi malee namni hin hiruu. Amma asitti naskii dhufe. Naskii jechuun hukmii takka ta duraan jirtu jirjiiranii ta biraa bakka buusuu. Tanuma akkasii. Murtii takka ta duraan jirtu jirjiiranii ta sanirra caaltutti jirjiiru. Tana isiin naskii jechuun hukmii takka murtii takka ta duraan lafa jirtu takkasiidhaan takkanuma akkasiitti jirjiiru. Fakkeenyaaf duraan qiblaan Beeytal Maqdisitti gara galanii salaatan. Booda gamana ga deebi'aa jeen Rabbiin eessatti? Ka'aba deebi'aa jeen. Gaafasiis hoggaa qiblaa gara Rabbumaa jecha salaatanii wahuma Rabbiin jee dalagan. Ka'abatti hoggaa gara garaa je'es eega Masjidil Haraamitti deebi'aa hoggaa je'es Rabbumaa itti gara garan gaafas Rabbiin garayyuu ni jira achiis jechuudha. Dalaguma Rabbiitiif dalagan saniis isumaatti dalagaa jeen wal qixa jechuun kun amma. Qiblaan Ka'barra Beeytal Maqdis irraa Ka'batti deebi'uun Masjidil Haraamitti deebi'uun tanuma akkasiiti. Tanuma akkasiiti. Ta sanirra caaltuus ni jira. Gaafa duraa amma fakkeenyaaf hoggaa lola seenan namni tokkichi nama 10 dheeysuun hin jiru. Fuudheet irraa laaffise Rabbiin. Aboo tokko lama dheessuun hin jiru jeen. Tokko lama qixxaawa jeen. Gaafa duraa tokko nama 10 qixxaawaa jeen. Booda laaffiseeti al'aana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fiikum da'afa. Fa in yakun minkum 20 saabiruuna jee akkas dubbatee gaafa duraa tokko nama 10 hin dheessu. Nama 10 qixxaawa. Booda laaffisee tokko nama lama hin dheessin jee kaa muslimtoonni irraa laaffise jechuudha. Ta duraa sin irraa laaffise. Iddaan gaafa duraa amata. Dhalaan hoggaa jaarsi irraa du'e amata tokko teessi. Gaafa duraa jaba kun amata tokko taa'uun waan guddoo waan rakkisa. Booda fuudhee Rabbiin baatii 4 fi guyyaa 10 deebise. Ta duraa sanirra laaftuu godhe laal. Amat tokko guutuu taa'uun azaaba atuun gufufuun Khima heeruma dhabuun waan guddoo waan rakkooti. Fuudhee Rabbiin sangaa maal godhe baatii 4 fi guyyaa 10 je'e laaffise. Naskhiin akkattis ni jira jechuudha. Tanuma akkasii ta'u haya sanirra laaftuuttis ni jirjira jechuudha. Saniif amma maa nansakh waan jirjiirre min aayatin aayatarraa aw nunsihaa takkaa kasi irraanfachiifne hin jirjiirre ni irraanfatte. Na'ti bi khayrin minhaa ta sanirra caaluun dhufnaa. Ta sanirra caalu finna jechuudha. Waan jirjiirre aayatarraa takkaa'uu ta si irraanfachiifnee walumaa galattuu ati irraanfatte. Na'ti bi khayrin minhaa ta san caaltuun dhufnaa tanin akka amma jeeqa. Aw mislihaa takkaa fakkaatuma siidhaa san bakka buufnaa. Alam ta'lam hin beeyni yaa Muhammad anna Allaha alaa kulli shay'in qadiir akkaan gabbaramaa waa hunda irratti danda'a jechuun beeynee. Tanaaf Rabbiin akkas godhe jechuudha. Fedhinnaa isaatiif laaffise. Hukmi isaa san gaafa duraa isumaa godhe. Ka jirjiire isuma. Haya ka maali jirjiire? Ta sanirra laaftuutti. Takkaa'uu tanuma akkasitti ka jirjiires. Takkaa garii si irraanfachiise. Irraanfachiisuu san keessatti gaarumaa jira. Akkaami. Leelatul Qadrii isinitti himaa jee hoggaa dura. Jarri lama wal lole. Jarri lama wal lolaan irraanfate halkan san. Halkan san irraanfate. Guyyaa hoggaa duraa isinitti himaaf ta'a. Halkan Leelatul Qadrii sun halkan kana akkanaati jee mallattoo hime. Ammoo silaa odeessuuf ka isaanitti himuuf ka'e himuu dhabuun sun gaarii taate ka. Maaliif sababaa nam lama loleeni lola sanitti inni shaakalamee irraanfate. Eegaa hukumii takka irraanfatuunis ni jira akkasitti. Ta Rabbiin akkasitti irraanfachiisu. ناتي بخير مثلها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير بين يا محمد أتي كان جبر ما واهم درتو دندا خجر جيرو إسا خمل كيسو إسا خون كيسو إسا خخن إسا خد أورغتو إسا وهم داوني دند ألم تعلم هم بين أن الله كان جبر ما له ملك السماوات والأرض موتما سميتي في دجي تستساتي اسمها تلقى سمي ورا سمي ملائكة اسمها تلقى. Warra dachiiti ismaa taliga. Ka fedhu ni qajeelcha warra dachiidhaa, ka fedhu ni jallisa warra dachiidhaa, ka fedhu ni milkeessa, ka fedhu ni hongeessa. Ka fedhu ni kennaaf, ka fedhu ni dhoorgata, ka fedhu ni guddisa, ka fedhu ni xiqqeessa, ka fedhu ni mooteessa, ka fedhu ni shaara. Hundaa isumatti taliga jechuudha. Namni taligaa hin qabu. Ee warra samii dachii. Lahu mulku samaawaati wal ardi maa lakum min duunillaahi min waliyyi walaa nasiir. Isiniif hin jiru. Jaalalloon tokkollee nuu rakkoo isin baasu hin jiru. Min duunillaahi rabbii gaditti min waliyyiin aanaan isinii waa godhi rabbii gaditti hin jiru. Walaa nasiir yoo rakkoon takka isinii dhuftes ka isinii tumsu rabbii gaditti hin jiru. Mootummaa isaa qabaa. Sam'ii fi dachiis ka taligu isuma, ka kennuuf isuma, ka dhorguuf isuma, ka milkeessu isa, ka hongeessu isa. Illahumma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa. Yaa mootii mootowwanii mootii tu'til mulka man tashaa mootummaa ni kennita abbaa keetuuf. Haa watanzi'ul mulka mimman tashaa mootummaa ni fuuta abbaa feeturra. وتعز من تشاء خفيت جبيست وتذل من تشاء خفيت تكيست إنك على كل شيء قدير. وهن درتو دندار إساد دند خموتيس خشار خخن خدور خغرتي جبيس ختكيس هنديس أمري هند إسا غرق دنيا إسا غرق أكاسي فرتو قام إيه. له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أنا واسني قول انجرو تمسا واسني قول انجرو أمري ربي الراخواتك اسني قول انجرو اسمك فتر كذا. أم تريدون نفيتني أن تسألوا رسولكم رسول خيسا كدتو رسول خيسا قافتو اسن نفيتني كما سئل موسى نزل عليكم من خير من ربكم. السلام عليكم. الرنجرو ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب هنقاب هنحو. أم تريدون أن تسألوا رسولكم؟ إرمان جرامي. أم تريدون إسنفيتني أن تسألوا قافتوا رسولكم رسول خيسا قافتوا أن انتان كما سئل موسى من قبل أكا موسى قافت مت أسين درت ما جاني أرنا الله جارة حقان قبل لن نؤمن لك حتى نرى الله جارة جاني قافتوا أن انتان ما تسنيها في نبي سني إرقى أفان سابيتا سني إرقى كتاب سني بوسي كتاب أفان عربيات خنا سني بوسي نبي عربي سني إرقني ما تسني هفي جتو موني فيتني أن تسألوا تمتي ما جان لن نؤمن لك حتى نرى الله جارة ست أمن وأنقى ربي نقرسيف تدري باتي ممالت سني هفي سنيس وهنده نبي سني إرق ربي قرآن سني رب موسى بلسان عربي مبين أفان عربا إفادان خائسن بيتا نبيين كأفان سابيتا كتاب نهنس. ومن يتبدل الكفر نمني بالإيمان نمني كفر ما بكبوفة إيمان إيسه نمني كفر ما بكموس لا إيمان إيسه فقد ضل جلتي سواء السبيل خرا والكتر جلتي هم برباد سنر. ومن يتبدل الكفر نمني كافر ما فلأت بالإيمان إيمان إيسو أن كبوفة نمني سنكم فقد ضل سواء السبيل خرا والكتر جلتي تنافو إسلامنا ليفتني خراب رجائنا أبدنا دين إسلاما خن محمد إسنتين دفخن خن. ود كثير من أهل الكتاب نحوي نجالت هدون أهل الكتاب الرور يهود في نصارى لو يردونكم ودو إسن ديبسني من بعد إيمانكم إيجا إسن أمنتني خراك أبتني خرا ربي خنا جالتني خرا خنرتي مرتويتن بودان مال فدان كفارا كافرتي إسن ديبس ولا فدان جج أو دو إسن ديبسني كافر مت إيجا إسن أمنتن بود. Maaliif sun ka ta'uu danda'e? Hasadan, haasidummaa, qurrama, jibbansa. Min cindi anfusihim, lubbuu isaanii birarra, lubbuma isaanii biraa fi haasidummaadha. Odoo isinis kaafira taatanii akkuma isaan kaafira. Min ba'di maa tabayyana lahumul haqq. Eega hayni isaanii ifa gale boodaani gaabban. Hayni isaan wajji jira. Hayni Qur'aanaa wajji jira. Hayni Rasuulaa wajji jira. Hayni karaa sahabaa kan karaa Muhammad qabate kan karaa Rabbii kan fa'fuu wasfahu, fa'fuu isaaniif dhiifama godha. Wasfahuu hin alaalanillaa fi irra dabraaf. Numan beeynee isaan akkas isinii godhani. Hattaa ya Allah yaati Allahu bi amri, hanga Rabbiin amrii isaatiin dhufutti. Nasrii isaan Rabbiin isinii fidaa, hangas irma dabraa fi hin qoqqotinaati. Da'waa teessan karaa itti jirtan san itti fufaa. Ifiirra jiraadhaa, namallee irratti yaama karaa jirtan sanitti. Ammoo irra dabraaf aayanni kunniin assakame janaata sayfiidhaatiin. Irra dabruun kun ni faalleeffame amma aayata sayfiidhaati. Aayata sayfii jechuun aayata jihaadaa. Faqtulul mushrikiina kaaffatan, isaan ajjeesaa jee Rabbiin gartee dubbate, isaanii lolaa jee. Je'eeti Rabbiin aayata sayfii jedhan, aayata jihaadaa ka suuratu hajji keessa jiru saniini nasakhame. Aayanni sun aayata waa 80 fi wahi balle wahi shaarte jedhan isin tun. Kunilleen sanirraa irra dabraan yeroodhaaf irra ni dabran gaafa humna hin godhatin. Eegaa humna godhatan booda wanni irra dabraniif hin jiru. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر. Baatii 4 nagaayyaa, baatii 4 booda ammoo lolli waltahiin duraan mallatteen sine sun dhumte, amanni kurnanu jidduu jiru sun dhumte, ammoo hanga baatii 4 wal keessa yaa'uu ni dandeenya. Baatii 4 booda ammoo beekaa lola akkasi. Ayata sayfii kun hundinuu. Hangasitti irra dabruun hanguma duraati hin jiru. Fa'fuu dhiifama godhaaf. Wasfaxuu hin alaalanii ammallee dhiifama godhaaf. Hattaa yaati Allahu bi amri, hanga Rabbiin amri isaatiin dhufutti. Lolaa gaa hanga isaan hin juutti. Isinii hanga Rabbiin juutti. Obsa. Hattaa yaati Allahu bi amrihi. Inna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waa hundarrattuu danda'aadha. Kan gabbaramaan danda'aadha. Amri isaatiin dhufee gaam aayanni sun kaatee nasakhamte, aayanni tunis ni nasakhamte jechuudha. Irra isaanii dhiisa jechuun kun hanga yerooti amma. Dhugaa yeroon sun dhumte booda wanni irra dabartaniif hin jirtu lolaa. Baatii 4 gartee ol keessa yaa'aa jedhe.